Jira sitti fakkaata, I don't know, garuu an normaaluma jira. Dhugaa rabbii koomantii gaafadhu anaa miti jechuun nama cinqame fakkaata ni beektaa? I don't know maal akka An taate. homaa hin taane. Namni naati jiru maaltu naati jaami, nama kamtu naati jira maal noosu midhaan as bahee nu eessa jaalas jaalu. እኔ እኮ ሰው ያዛል አላልኩም። እየተጨናነክ ነው። Akkas fakkaattaa jettee dhugaa yoo si kasitti himte ana wallaahi ana abbaa kee malee namni tokko wanta kana naa jechuudha. Thank you so much, galatoomi. ሎዚ ምንድን ነው የምትይው? I think sirriin jiru si hangaayis. Thank you ሱሜ, galatoomi. Bakka wayitumuu irra deebi'ee dhufee maal akkasa. An an rakkoo an nagaa qaba fakkaadhaa, fuulli kiyyaa nama tollu. Bakka an bahan. Taphadhu, atiin baata moo hin taphatta? Deemee mudiin keessirri hin jiru gisee mudiin keessirri ta'e walii wanni jenna. Si dhukkubaa jira qoy. Ee rabbii kiyya hin cinqamin. Bakka jee hin baheera. Nageetti nageetti irra si wayyaa. Ani wanta kan jenne wallaahi lasi. Qoy xiqqoo. Jara namaan ta'e natti himame minoo amari annumee asuu waraaba. Wallaahi na cinqina. Isiidha. Angry. I don't know. Anuma hin taane guyyaa guutuu nagaa uumaan uummata waliin taphachaa oole. Hin calliste. Arra san caalaa haasa'an. Wallaahi Absalaamu calliseeti miti Absalaam koo. Yoo kottu seen Absalaamu. Hirriba si jira. Dhugaa kostarri itti jettee soddaa. Muudii si qabattee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam? Nagaadhaa? Nagaatiin, akkam, fayyaadha? Wallaahi fayyaa, miiruma jaalalaa keessa galte natti fakkaata atillee. Ma Isii Maal? sodaattee waan nuttillee waan calliste fakkaate ibsisha wallaahi. I don't know wallahi. An minim jechuun homa takka normaaluma jiraan of beeka. Maal immoo maaliif poster itti jiru? Erga sii argite waa taate. Maal ta'e, salaam natti hime? Ijuma jaalalaatii ilaaltee laafte natti fakkaata, waa biraatii miti. Akkasuma kan nama jaalatan jala dubbii hin beektu maal yoo I think yoo dhugaan jaallatte akkasuma mireema. Ee wallaahi dhugaadha, isumaa fi waa biraa fakkaate bar. Sanuma ree malee an poster wayituu hin jenne ምንድን ነው? Salaamu walaloo qabda. Ee maakiin immoo ashee Eh? jirti maa. Dhugaa ibsaa hara jaalala sirraa dhabne. Deebisii. Azaan goona wallaahi warra komantii waliin nu naqaara warabbal kaaba. Waan agartanii jalatti haasofitanii waan agartanii dubbattanii minaamin akkas akkas jettanii malee ani wallaahi waan jedhe. Absalaam. Ee wayyee jira. Anaa ati bannaa warra komantii waa jajjareen jetti jala dhaqee. Abshir abshir amma jedhuuree. Jedhi mee. Deebi'ee daa maakiin deebifteetti xalayaate dabarreessite maakiin natti ergitee naa isan fidee dhufe. Hayyee, jedhi. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya akkuma beekamu yeroo mara galgala galgala sa'aatii kanatti mana ibsishaatti seenaa jaalalaa qabannee dhufnu har'a immoo deebii xalayaa maakiin ibsishaadhaaf deebifte qabannee dhufneerraa hanga dhuma qophiitti nu waliin turaan affeerraa keenya. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu'u. Anis si yaaduudhaan alatti nagaa galata rabbii fayyaa nagaa kootiin akkam xalayaanatti naaf barreessitem qilleensa ariifachiisaa yaabbatee xiyyaara dhuunfaatiin gaaraaf goda bu'e na bira qaqqabem xalayaan koos kunis galaana jaalalaa doonii malee ce'eem yaada jaalalaatiin yeroo gabaabaa keessatti sinaafa qaqqabuum itti aansuudhaan anis akkumaatiin jechoota gamaa fi gamasii walitti funaantee naaf barreessitem anis jechoota jaalalaa barbaadeem jechoonni kun amman si jaalladhu yoo danda'ee naaf ibsu ta'eef jechoota kanaan akka onnee kiyya keessa si qofa qabuu fi jaalala keetiin qofa akkan gammachuun jiraadhu siif ibsuun barbaada. Ibsishaa koo atillee gaafan si arguu kaaftee meeshaa waraanaa humna mootummaatiin to'atamu fakkaatuun meeshaa waraana jaalalaa cimaa sagalee hin qabne natti darbattee osoo qaama koo biraa hin tuqin garuu onnee kan koo lixxee mishigii waraanaa godhattee keessa qubatte ati ammas kanaan hin dhiifne ture. Erga meeshaa waraanaa jaalalaa kana fudhattee onnee koo seentee boodam wotaaddara jaalalaa natti naannessuun to'annoo jaalala keetii jala na galchuudhaan onnee koo jaalalaan banamee jiru keessatti na cufteem dhugaadhaan jaalalaan jiraadhuum na gootee murteessiteem galmee jaalalaatti natti cufteem ibsaa koo guyyaa gaafa sanaa kaasee si qofaan booji'amee nyaadhus dhugus si malee beela'uuf dheebochuun narraa hin cituum yoon taa'us yoon deemus suma na gaafataam guyyaa yaadaan si biran oolaam halkan abjuu kootiin ibsishaa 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 koo jedhee hamma namoonni ollaa kootii dhagahanuun kurrifadhee si waamaam. Kana waan ta'eefis ati anaaf ija koo uumamaa miila koo kennaa uumamaa gurraaf qaama koo hundumaa qabeenya koo lakkoofsa hin qabne dhumaa ati anaaf ibsaa koo gaaddisaaf rahaa jireenya koo waan taateef yoomuu si dhabuu hin barbaadu. Akkuma atuu jettem xalayaan kee keessatti naaf barreessitee jaalalli keenya kun kan haala kanaan itti fufe diina keenya injifatee dukkana keessa darbee ifa arguu fi kan bultii dhaabne ilmaaniif ilmoo nutti baatu argannu nuuf haa ta'u jedheetan xumuraam. Xalayaa kan siif barreessee kabajjuu kee jaallattuu kee kan taatem gootittii jaalalaa maakii ooroo kaayiroo irraa kan barreeffameef ammoo kabajamaaf jaallatamaa koo kan ta'e goota jaalala dhugaa kootii ibsishaadhaaf Faransaayitti nagaa wajjin maakii ooroo irraa. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabadhee dhiyaadhe kanumaan xumuree qophiilee hafanii waliin turtii gaarii. Thank you bro. Galatoomii Absalaamu. Zizo. Choominoo kun oduu moo walaloore? Walalo. Taate akkas taatu akkaataatti si Tiktokiin kee harawaa kun? Kaan hin cufeemi. Maal? Bakka biree karraa fudhanna baakki hojiin ala nu godhe. Akkamatti choomin? Nagaa wallah alhamdulillah fayyaadha. Naga fikirii keessa inte barnu dagatte bilbiluu dhiiftee jirta choominoo maa inni? Sargii silaa kaayiroo irratti wal agarra jennee turreeti. Moo keessaan hambisuu barbaaddan? Keessaan hambisuu barbaaddan moo maal jechuudha? Na abboon hambisa akkamitti hafta warri deemee sii kana? An akkasiin quba qabaa bara. Okkoo sana Nagaa wallah. Fikiriin likkisi galche wallah alhamdulillah baga fakkarte. Intaluma fakkare na fakkartee bara. Dhiirri baari fikirii hin beeku bichaa jedhanii asitti maqaa nu nyaatanii nu agarsiiftee jirta. Thank you. Maqaa uummata baaleetiin hedduu si galatoomfadha. Sitti boonnee jirra boonnee jirra. Hedduu nu boonsite. Thank you atuu galatoom. Iddee! Joomine! Tubboo kee dhageessisaa. Who cares? Miir godhu saafi wallaahi. Maa kanaan inni osoo balaan feete dhufte hin dhiisaan hin qabbana kana osoo amma agartee qomaaxaayyuu siyaasaa qaba shiishaa siyaasaa miti. Qorra seenee isin bira. Absalaamo. Wayyee. Gaamaa afur uffadhe bir ibsishaa qabbanarra kalee ijaamaa afur uffadhe choominoo kaleessa qabbatti qabbanaa miti. Eeshi. Waan akkasii sana Absalaami kun warra eessaati? Abboo walaloo barreessite ati dubbiste Absalaamoo? Ee Walaloo si wallaahi. godhe maraafuu. Ayyee. Ibsishaa Awwala maal jedhe?